Amman eegalla. Gandi Hiraar kuni ganda rakkoo qabu. Yoo jaartiin cafeene hirribni isan qabu. Haraaraa itti taate jaartii lafa qabuun yoo matatti hin cabsin ulee harkaa qabu. Yaa Maymuunaa Jallo bar atis gubu jedhee sodaachisaa isii bulchaa adoo duruu jedha. Jaartiidhaa daranii laaftuu isii seetaa. Guyyarraa fudhatti kabalaa fi teestaa. Booksii fi dhiitichaa sanfaanii gaafattaa. Yoo isan arrabsin arrabaan nyanyaata. Ilkees waakkattee hularraa eeggatti. Hogganni ol seene abaarsaan qeebaltii. Hogga bahuuf deemus dhagaan geggeessiti. Yoo aaran bahinis ilmaan as fudhatti jedha. Amma guyyaa iidaa salaata subiidhaa cal je'ee karrisa. Qaaxiraan ajjeeste halkan kana keessa hirriibaa gangalatee ciisa. Karrisuuf karrisaa afaan sirri bana. Osoo keessa kaayan fuudhanii jirkaana shakkii takka malee sirrumatti seena. Yaa jaarsana ka'i arraas numa raftaa. Dunquuquu deddeemtu sakun maal godhataa? Deemiiti salaati iidaan gangalattaa. Mee ka'i hirriibaa qaallicha huqqataa jetteeti hirriiba irraa kaasuudhaaf dhadhoyti. Yoo siiti afaan nagayaatiin kaasuuf jirti beeki. Amma inni jechuma nagaa deebisaa bittee eega. Akka wal baranitti. Intala gubbaa deem qaallittii qalqaallaa. Afaan banaa kanaa wali siif cuqqaala. Wal keessa siin kaayin cinaacha kee jallaa. Sa'aan ganaan gartuu. Ijji tantee bal'aa. Aboo tana gawwaa deemnarraa achi gaala. Hirribaa na kaaftee beekadhu wadal. Kophaa kee si dhiisee sin godhin harmallaa jedhan. Amma inni aare ifirraa callifti. Namuu akka wal barsiisee jiraa miti ree. Amma inni aare ifirraa callifti. Haate guyyaan iidaa ijoolleef waa bibbitti. Callaan irraa dhumnaan ammaas ni gaafatti. Yaa Musxafaa kiyya arra ni gammanna. Siistamatti seenanii ni beeka. Yaa Musxafaa kiyya arra ni gammanna. Maallaqa nakkan ijoolleef waatti binnaa. Re'ee qaluu baannus foonuma bitanna. Guyyaan arra iidaa ruuzaaf xibsii nyaanna. Waan iidaa as kanne Musxafaa Damiinaa. Waa raayyachuuf. Isaa mataa jabaata malee sila. Silaa nafaa taate. Homaan qabuun kan naaf yoo qabu. Lubbuu teetu ni qabata. Amma beetee garaa laaffistee gamasiitiin deebisaa isaan laallaa usaa. Waan akkanaa tana gurraanuun dhagahu. Maallaqaa dhufnaan gonkuma isaan ta'u. Mustafaan Mustafuma yaa Maymunaa Saafi nan shawwadduu bari. Na sossobuu feetaa tana jala murii yaa. Sifaan na shawwada yaa boosoytii xurii. Waa takka siin kanu feetu luqii guuri. Tabitte tanaahu deemiti gurguri. Iyyaafuu xabshaani nin gurradha jee kutaa kadhaa namni. Haaya. Akkanatti kasila afaan nayyaatiin gaafatte eebbi gaggaarii kan harkatte jechuudha. Isiinis waan deebistuuf nama dhaggeeffatu dhugaati. Isiin amma daran laaffisuu deemti garaasaa. Ishbada goggoga kadhaan beeytu duruu qorqodaa bakiila kamataa guduruu balaan kuma qabne sirratti haa guuru sitti haa busheessu dalagaa fi jiru garaa na uwwiste addaan si haa muru jettiin bara. Akkana diddetti rabbiin si haa didu ati numa rafi fokkotaa gaaddiddu carraaqqachaa ooltus niiraa laman fiddu adagaa makiinaa sitti haa ramadu garaa koo na gubdee kan namni gammadu nagayaan waan taa'u hangaan ka'ee baduu wete darsasii gurratti. As booda mee maaltu dhufuu ta'a? Amma garaa laaffateen isaa meetu meeqa. Us bajjaa kabaalla. Edaanuu aaree jira. Anaas si gaggeessa kottu amma deemi. Yoo jiruu jibbite maan bitanne summi furmaata barbaadu isaati. Gabbayi kun amma get out from me. Stupid crazy difficult jaarti. I'll kill you. Darsa dhagaye namtitti. Danqaramtuu balaa yaa bada muqurti. Si haa dhabamsiisu. Deem amma dafiiti. Kee gaggeessa jechuudha. Ingiliffaa fi akka hanga ministirii qaroon oolu. Akkana ka'ee jira. Wayii taateefu. Amma afaanii nagaya. Yallaan. Hoggaa haarrabaa dhufe ka tolaa ni hafaa. Hoggaa ka ulee dhufe ka haarrabaa ni hafaa. Ka dhiigaa dhufnaan ka ulee ni hafaa yaan beektaa. Akkas immoo tarkaanfumaan deemu jira. Karan deeman ammaan tana. Uleen itti dabaree caccabsee laaffisaa jee bara. Uleen itti dabaree caccabsee laaffisaa. Kasaaraa if naqee ifiif rakkisaa. Wallaahi tun rakkoo jireenya qisaasaa. Rabbi isin hin mudin aamiinii jabeessaa. Rabbi isin hin mudin aamiinii jabeessaa. Nutis aamiin jedhe isinis aamiinii jabaadha inshaallah. Akka nagaa jiruun shari'aadhaan malee osoo wal hin fuudhin taja'uun jaalallee eega mana galtee torbaanuma takka oole jaalalleen duraanii itti taati ulee. Rabbiinis nun godhin warra akkanaa kana magan sitti magan yaa Rabbi najjina amma nutis turre gaa ifirraa lakkifna xiqqoo jara kanaaf du'aa irra buufnaa. Jara gaggaarii kanaa fi daawwattoota keenyaa fi nuti hundaafuu jechuudha bakka takkatti. Inshaallah. Rabbi haa qaceelchu ta afaan nyaatu. Isii haa taasisu warra wal jaallatu. Ta arrabaaf jecha ilkeessu waakkattu. As booda du'aa'ii fi zikrii faa tolfattu. Ta biraa ni qabda waan ittiin galtuuf. Takkaan irra buusaaf. Warra nagyaa saniif irra buusu. Warra nagayaa kanaafis. Warra nagyaatiif irra buusu. Isaan kanaafis hin irraanfannu yoo ta'e. Inshaallah. Warra nagayaa san wali haa urgeessu. Aamiin. Akka dur daranitti walitti wal haa jaalachiisu. Aamiin. Nutiis nu milkeessi Rabbi yaa Qudduusu. Aamiin. Waan ati ol fuute nam tokko gadi hin buusu. Aamiin. Ol nu fuudhi Rahmaan Mawlaa yaa Qudduusu. Aamiin Allahumma aamiin. Turtiin teenya tunis asin nuuf haa geessu yeroo biraa wal arkuu Rabbiin haa mijjeessu jenneeti anaa fi Ibsaan nageetti isiniin jenna egaa osuma garaan nu hin nyaatu garaan nu guddisu.